Jaartii tiyya jaalladhee taa'ee. Tun balalicha jaalladhu tun tun Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota hordoftoota keenya akkam jirtan nagaa fayyaa jirtu Oromoo kiyya hundi keessan kan biyya alaa kan biyya keessa kan bahaa dhiyaa isin jaalannaa. Egaa irraan tana eessatti argamtaa maal qabattee dhuftee jechuun kan isin jedhamu wanni inni qabatee dhufe gaddiin isin jira waan nama gaddisiisu. Akkuma gartan birriin na biratti argama birri namni hin beekne ni jira jedhee yaadu. Durri bilbilee na yaamee obboleettii tiyya jaarsi isii ajjeesu jira ajjeesee akka hin dubbanne godhee kottu natti dirmadhu naan jeetiin na dirmachiisee isa biratti argama. Egaa hordoftoota kabajamtoota keenya mucaallee gaddaa irraa mul'ata. Egaa waan nu yaameef mee waliin irraa barraa mee durri hin gaddiniiti mee uummata salaantaa jii waan nu yaamteef natti himee. Assalamu Adda baasa. warahmatullahi wabarakatuh. Kaabaa keenya bakka jirtanitti rabbi isin haa jiraatu. Akkuma beektan caalaa kanatti obboleettii jedhanii beekanii caalaan jaarsa guddaati. Akkas jettee turteen kan dura beekee hin turre akkuma biyya suudii dhaqee suudii irraa biyya biyya biyyarraan asitti as deebi'etti kun waan isiin amma dura badii takka takka qabaattu bal'aan amma hidhee harka duubatti qoonqootti kannu halkanii guyyaa hidha teessi dhaqeellee mana dhabe jechuudha. Hin jirtu naan jee muraadii fi michir bira kutte naan jee natti kakatee achii biraa deeme. Amma yoon ilaalu fi takka har'aa daraa hedduu takka garaa na nyaate warri biyyaallee na dawwalanii ummaan xiyyaa abbaan na dawwalanii asii qiyaamaa na kaa'u jirni. Saniifin dachaas gaa akkuma beektan dachaas obboleessa kiyya kanarra guddaa fi kunoo isaa fi ammas yaamee biraan jira. Egaa kabajamtoota hordoftoota Rakkina akkanaa kana narra jira uummata keenya. Dubbachuu hin danda'u na waan nama aarsu mucayyoon akka malee dhabamtee mucayyoon obboleettii isaati. Kan hin jiru inni maan tana dheeynee irraa kafallaa fi waan jedhu. Wanni dhagge'an jechuun akka godhan agarra jechaa si geessa. Hawaan jechaa si Hawaan takka wayin sii mana waan si keessa jirtu bara. Mee wayin sii mana dhagaya. Amma Maaliin dhaabbata waan si keessa jirtu. Isaan kun jaarsaa jaartii. Hidhee akkasitti Gurguraan deebi'an. Amma akka godhu jiru bari'aa halkanii guyyaa walitti hidhee baranna jechuun laalee laalee raawuse maaliif raawuse. Garaa waa nama danda'u dhugaa. Dhiiroo maaliif Amma isa kana ni tumnee. fatanu jira hayyeetiin baran. Tumnee dheeyinee akka malee goonee shigirtaa mire isaan kun boruu Hirumaan kafala isa haalli deebiin hirumaan kafala akkas gara namni doonii. Dheeyinee akka goonu goonuu. Akka goonu dachaa yoo ibidda gubbaa irratti ibidda shituu baanne Boodan dubbattu. Maaltu maal naan Isiinis boodan nama dhalaa dubbattu. Akkas godhamu nama dhalaa akkas godhamu durrii keenya durrii obboleessi keenya dirma tokko keettu jechuun jiratti garaan nu dadhabee. Dubbachuu hin dandeenye amma Arrafaa ilaalee bakka tokko dhagafaa ni duutee jee amma biyya tokko irra waan agaruu ni duutee jee akkanatti gubbaa naannee akkanatti maal jaa duraan dhaabdee. Hiikaa ni qabnaa kalaas. Mootummatti geessina. Mootummaatti yaamna madeelee nu qabama. Yoo mootummaa keenya harka mootummaa seena. Haa seenu. Amma isii tana bakka isiin jirtu yoo mana jiraattu Qabnee tumna. Yoo dura qabnee hin akka isii kun isan goonee mootummaatti finne malee akka nama keessa Irraa kafallee jechuudha. Irraa kafallee yoo namni mootummaatti finne malee akkanumatti yoo mootummaa kenne mootummaan dhiiga sanuu naaf baaftu dhiiga biyya sanuu akkamitti irraa kafalaa. Amma isa qabneeti Fannifnee. Akka goonu goonee irraa Hawwa kafallee. naa hojii faa mee mee. Egaa hordoftoota kabajamtoota keenya muciyyoo akka malee godhee irraa kafallaa nu faana tura suuta dhaqu yaana halkan sa'a malee jirra amma mana isaa dhayinaa viidiyoo kan achitti isin yoo waraabne suutatti yoo ka dandeenyu yoo ka danda'amu ta'e hanga dhumaatti nu hordofaa. Egaa hordoftootaa fi kabajamtoota keenya mana isaanii seenuu jirra. Mana obboleettii isaa itti cafaqanii ablee hunda asiini. Akkasii suuta seenuu jirra nu faana tura waan isa goonu. Kunu laal hallayyaa laal badurooma keessa yaa'u jira badurooma keessa laal laal ulaan kun. Dhaqaa mana keessa jira. Lolinaa. Isattis lolinaa. Sirraa hin dhufa. Haasuma sin beekaa. Daraartu. Haasuma sin beekaa. Akkamitti achittiin sirraa safee wayyaa Obboleessatti namni ta'e. Daraartu. Haaya turan si keessaa. Haaya turan si keessaa. Yaa okay. Okay. Haaya turan si keessaa hin jeeman. Wantoo si gidduu fakka. Bara haa si jirta. Haa turan si keessaa hin jeeman. Dar. Daraartu. Aakimaan si keessaa ka'e. Laa, na dhukkubaa jira. Eebar laal saasuu kan Aakimaan si keessaa. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Daraartu. Daraartu. Maa kana wata? Maa kana wata? Fiinee fuunee dhiisnee adamne isa harkaan nutti deemete. Ati duri duri ilmoo namaa. Mataa Waan akka kanaatti. Cakkisa cakkisa naara. Haati san biyyaa. Hangashi shanatti fidu cakkisa naara. Naa kan cakkisa. Achi gubbaa gartee naara fuudhii miti. Lala coota akka ta'e. Shoo hagamatti fuudhee sana miti. Fiti. Fiti sana. Obboleettii fuudhee mana akhlaa keessaa. Ati ifa jiru maal ta'a? Isa ini khane ki shmina khama keessa. Ati rabbi sodaattu. Daldala kana gurgurus. Harka lala. Lala. Namni kana godhe isa kana kana. Namni jaartii kana ni godha abbanee hin kiyya. Isa kana inni. Daraartuu kunaa fi daraa nuti. Amma dura nama dhawame akkama keessa baay'isisa. Isa nu kaaya. Abbaan hin godhu. Isa kana. Yeroo isaa. Isa achi kaaya nama dura maccoo daraa akkama keessa naa qotaa. Isa irraa quufneeti. Achi keessa. Isa. Taappaa. Daraartuu. Daraartu. Daraartu. Kanaafaa keessa. Sajjii waa. Kanaafaa keessa. Kanaafaa keessa. Kanaafaa keessa. Inni uumaan taatu ilaalee uumaan taatu. Waatti namni waatti namni. Egaa kabajamtoota hordoftoota kiyya. Akkuma agartan haala. Namni akka inni kana nama godhu rakkisuu danda'a. Wanni kun jaarsa. Amma inni as keenya kun jaarsa. Jaarsa kana jira. Zamanaa fi jira jaarsa kana jira. Rabbi rabbi. Namni kun jaartii tiyya jaalladhu taa'ee. Maccoo dara mana akkama keessa nama damee. Isaa hin dubbatin jee mana qabna. Nasiiba. Dhufaan waan isii goonuu hin cootin akkuma beekna. Qaamni ishee keessatti uumame. Kun makiinaa dawwalee dachaas dachaas dawwalee makiinatti. Ni aanaan ni aanaan. Hidhaa tana jabeessi jabeessi hidhaa tana. Jabeessi jabeessi. Jabeessi akka gaariitti. Laala akkana hiine gaafunoo akkuma agartan kana usus us us maadara usus us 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 maadara us us. Amma itti rachiisna namni shaatiraa wayya. Daraartu. Mataa banamee mataa banamee jiraatu. Qaamni Allahu Akbar. qaamni jiru qabu. Lubbuun kan ismarti dura. Lubbuun kan isarti. Hin iyyin. Allahu Akbar Allahu Akbar. Tom. Tom irraa balaayita isaa kan godhe Tom. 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 Halas halas. Halas halas. Micoon micoon yaadana fiddee mee akkam haa hiikaa hiikaa halas manaa akkamatti hin deemna. Fuudhaa fuudhaa kaasaa. Irratti deemaa gubbaarra gadi madaarra gadi irra gadi irra gadi Allahu Akbar. Qilleensaan dhaqa qilleensaan. Egaa hordoftootaa fi kabajamtoota keenya. Akkan akkuma agartan kana jara keenyaan takka asillee dhufne obboleessaan na fide mee micoota naa akkama geessineeti walitti deebina. Fuudha fuudha kalaas. Mee kaasi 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 mana akkamatti hin deemnaa kaasi. Isa mootummatti finnaa dhiisi. Mootummatti finna mootummatti finnaa dhiisi. Dhiisi. Dhiisi mootummatti finnaa dhiisi. Mucoo haasi. Mucoon duutee bara mucoon dubbachuutti jirtu. Mucoon dubbachuutti jirtu. Dhaga'i dubbachuutti jirtu mucoon. Mucoon dubbachuutti jirtu. Ol kaasi. Ol kaasi ol kaasi. Isatti deebinaa. Lubbuun keessa jirti duuba. Ol fuudhaan namni tokko gadda mana jiru mana kootti gala. Makiinaan kan kan Nama yaammannu. Makiinaan tokko ne Waa argama. Eegaa kabajamtoota hordoftoota keenya. Makiinaa yaamnee mana hamaatti deemuu deemna. Hanga dhumaatti ulfaana tura. Makiinaan.